doktorota biyya adda addaarraa fiddanii kennaa turtan. Mee waa'ee sanaarraa too waan hojjettan? Mootummaanis kenna Oromootu jira. Haasiin lolani haa loltu afaan keetii wal lolta. Akkamitti baatan biyyaa jalqaba? Nu kilinikiyyuu hin qabnu dhumata'aa jirra. Ijoolleen du'aa jirani. Hamma onaatti doktoroota meeqa oomishtan? Luqqeettiin isaanii laamshee kirippilii ta'anii ta'an. Biyya alaa kanas gaafa dhaquu hayyoota baay'een bare dambaloo keessaa warra oomishaman. Tiimii kompitantii humna irraa asittis. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gaa har'a keessummaa guddaa tokko kan istiidiyoo keenyatti isin qabna Dr. Hinika. Magaalaa Arsii Nagalee amma maqaan Nagalee Arsii jedhamu Arsii Nagalee jechaa turre. Nagalee Arsii keessatti kolleejjii guddaa fi hospitaala guddaa bananii hoogganachiiti. Isaanii wajjin turtii goona aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eeddan Habtish. Akkam ture kanaan Doktar? Bareeda bareeda ture. Biyyattiin deddeebitu baay'ee immoo giddu kan. Hin deddeebina maalina namni gaafa buddeenaaf marqa barate turuu hin danda'u. Marqaa sii bartanii. Biyya Ameerikaa waggaa meeqaaf jiraattan? Waggaa 40 ol. Waggaa 40 ol. 40 ol. Amma 40 walakkaa ta'eera. Amma akkam gara biyyaatti deebi'uun yaadamaa jiru? Maal atis deebite amma hunda kennaayyuu. Wanti itti hojjetaa jirtan kunneenis nu babbareedaara. Hiyyaanna baay'ee yaa. Asitti deebi'uudhaaf maaliif hojiidhaaf yeroo baay'ee deddeebi'aa jirtu isin argaa jirra yeroo tokko tokko. Baay'ee miidiyaa irratti mul'attan malee waan baay'ee behind the scenes waa hojjechaa hin jirtu. Hamma yoomi asiif achi gidduu deddeebi'uu waan jedhutu immoo yeroo baay'ee doktoroonni yeroo hin qabani. Yeroo sun immoo baay'ee isinitti ulfaataa jireenya. Tuun isin hin dubbisiin dura na yaadaan ture hamma waggaa meeqaaf wanti kun kan itti fufuudha. Dhugaa jettee Habtish maal sitti fakkaate hojii kenna asitti ka jala qabne tiimii kompitantii humna irraa asittis warra bulchiinsaas hekiminnaa keessa ta'e mana barumsaa warra ciccimoota ta'an ijoollee Oromoo ijoollee sadarkaa biyyaatitti nama bulchuu danda'an horreerra. Dhuguma achittis hojii guguddaa waan qabu waan ta'eef waggaa 25 haga 27 liidarshippii irra waan tureef achi tiraanzishinii godhuuf yeroo fudhata malee amma waggaan soromsaa illee dhiyaataara fagoon turu baay'ee dhiyeennatti garana gara galuun kennan oola. Muuxannoo keessanis gaafani gugulii godhee ilaalaa ture olmoos waggaa gara waggaa 30 miti argaa. Dhuguma. Akkamitti baatan biyyaa jalqaba? Biyyaa yoo ba'u high school Ethiopia Adventist College ka jedhamu kun yeratti fixee faranjoonni baay'ee turan achitti kan barsiisan obboleessa kiyya kaangafa Dr. Nugusee ispoonsarii godhanii baasanii waggaa ixaanu innis akkuma fixeen ispoonsarshippii naa qopheesseetuma karaa mana barumsaatiin ba'e. Dr. Nugusee obboleessa saaleetu baasee naan jedhanii kan nageetti jalqaba gaafa deemtan isteeta kamiin turtan Portland. No akkuma deemeen Washington State ture. Washington State iddoo walawalaa jedhamtu kolleejjii san dhaqee. Achi waggaa lama waggaa tokkoof ji'a 19 haga tureen booda gara Loma Linda gara Kaalifoorniyaa deeme. Achitti barumsa keessan hundumaa fixattan? Hundumaa biyya Ameerikaa high schoolii asitti fixe. High schooliin booda barumsi kiyya hundinuu biyya Ameerikaati. Ijoollummaatti hidhattan jechuudha. Ijoollummaatti. Sirba immoo hin jaallatte baay'ee. Oromummaa jaalladha. Viidiyoo tokko irratti argeera yoo ta'u shubbistan sirba aadaa iyyaasees gaafettanii tirrii kanas gaafa utaaltanii isin argaa ture baay'ee namatti tola. Mee guddinni keessan maal fakkaata achirraa gara hojii sammoo hojjechaa jirta jechuu ta'uun dhufin dura guddinni keessanii maatiin dhaloonni keessan eessaa? Guddinni kiyya baay'ee guddina nama gammachiisu. Duubas gara galtee yoo laaltu. Ani kofalitti dhaladhe. Saaddoo ka jedhu kun abbaa kiyya. Haa ta'u malee akka ooti na guddise. Haadha tiyyaatittu na guddise. Gaara duroo keessatti guddadhe. Ijoollummaa kiyya na kennanii. Akaakayyuun kiyya yeroo madhaloota kiyyaa irraa jala qabee gurbaa kana naa kennaa ka maqaa kiyya waamsisu isaa jedheeti na fudhate. Kanaaf godhetti guddadhe gaara duroo kana jechuun biyya leemman qabdu biyya muka qabdu
biyawan mu hunda qabdu dugumanu baye kasi gamachi sufiga tabata gamada badiya badiya warom lontisa gudda lontisa sirba malgoda namalala akasitti guddan akkum akakayun ke sanjeran sunis maqan ke sanis mo maqa ayantun nama basa mena guddata gafa jeremu hin guddata future insa ballala wanje wayna tafakkat garu haridon ke sanin mo baye mati ke san ke sa harme ke sanin hujinin anjal dogum hada wajin attachment gudda kaba dogum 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 bondi gudda kaba akkotu na guddise akka iratitis akka dubartitis na guddifte kayo addatin wan na guddifatanif kayo kanummo suut musuuta na barsisa maamba enatima nama guddani osi guddu subeta sigorsani sinin lolani sigorsani wanundanu kanan guddatte jarsun nimmo dufani jarsun mayo lalan waye oromumma kanayo hasawan yonama ararsan wan serayo dubbatan kanin lala guddatte wan daif oromumma nifser enumma kanketi grounded sitata e guddatta akasit guddatte mati ni kesani siga akakayu kesani waraba labata turan fayda mati guddada turani turani waraba labata taun mo ababiyana magoda by default garin sani dikko responsibilities and strict executing godani jarsike na dugumanu tajajila gudda ummata bay jijjira mu gudda ummata sani fide eddo barum sinjiratti barum safide eddo karan injiret in fact biye makina injiret kara makina bane jarsike be tawas dinka ananangalo yo ya dio sani bohinika henika ne makina nin tur biye ken kara makina bane kara makina san unfortunately makina muka jisse gindi murab yake se demo kana tutfayadame boda wan ni barban neftay male in ma yan nisa kara makina yo banne biike nalle akma biya en tu hin guddatti yada jedo yada jedo ni really 100 years ahead of himself why is ding mati gudda ke sa to bayen sunu badde me mati do mo bola ke san ke sa mak akuma salaw nan jitar doctor no gusenes jiru namni waye medical ar barate sun du wadamo kabaratu jiru ajiru actually doctor no guseni doctor public health it nadura barate by a guide ke nakata isa isattane ana anan boda jolle nurse ta ani jolle field medicine adadda ke set senan baye tujuru so fir bras namne bras baye tujura hati worak yes nurse da baye chimtu yero baye nargole jini gafa hoji da bobata ne dogum mujanki yammo ani na arse sera barate ya jolle baye medicine du majala tanu why sera baratte direction ibratin ummata gargara ya rajun gara sera de me me why college sana radu banna kasuma hospital na galle arsira yeron isin hospital kana egaltan yero hamatud doga yero finchilli ture namni bi alati do fe biye ke satto jojjechun itti arabsam ganto akati ittilala musana kes doga isinimmo magalote gur buddan finfinnen adaman fanu to jiru badiya sana filatten hospitale chimmo guddada college ches guddada doga me malif achi filatten himmarade amal sufakade habtish I think volunteer biya la kana biya ala demte baracho guddacho wan barbad defisio demte yan biya kan ke tisrande mbeta wajin sachisture rakko mata kenna rakko saba kenna nuke sabane bakanne ken jirenna kenna kamata kenna hajijirannu male gafammo wantundi sigute saba kan ke musdagama obolowan ke fira kan ke namadubatti difte demte kun hunda sagar garte achi sadarqa guddatti jijjiruwan dandenne ahmadan de tegargarte gargarte mo malgona gargarsi tokko lama sadi afurin gargaran kun e sanu nu ga anjiru ummata kana malgona tokko yok abadan irran fatteri su qabda malif qoca qoca an gargaru mu kun guru isanin geesu sun le da dabsi sa jirawante kana viaddo kiyature na deraf yaddo hunda kenna ture imbetta
warri diaspora jiru baay'een isaa waa'ee mana ofii, waa'ee fira ofii, waa'ee biyya ofii kan oduu hin yaadne bulu hin jiru. Kana hin beekta waan ta'eef. Garuummoo yaada keenna kana akkamitti mirkaneessina? Maal goona ka jedhu? Hundi kennaayyuu obbolaa ta'ee, nama tokko ta'ee, nama lama ta'ee, nama sadi ta'ee gargaareera. Garuu yoo yaaddu gargaarsi sun eessaayyuu ga'an jiru. Mee gargaarsa kana akka isaan of gargaaran akkamiin goona? Komunitiin keenya ka achi jiru. Akka keenya as ba'uu hin dandeenye. Akka isaan of gargaaran maaliin goona yoo jedhu? High school dura manumatti dhaladhe, gandumatti dhaladhe san mana akaakayyuu kiyyaa, abaabayyuu kiyyaa bal'isee ijaare dura. Sunis gatii akka hin qabne argita. Mana ijaarte anitti galaa hin jiru. Manatti galtee wanti ta'u hin jiru. Kunis mi'aa guddaa naan finne. Achiin booda high school ijaarre. Gaara san keessatti. Hospitaalaaf medical college caala hojiin baay'ee na dhibe. Hojii high school gaara san keessatti ijaarre. Kofalleetti ijaarte? Godee keessa. Godee jedhama. Gaara duuroo keessa. Kofalleen irraallee nageelli irraa kiiloomeetirii gara 32ti. Maaliif ijaarte yoo naan jettu namni keenya baay'een hiyyeessa. Ijoollee qotee bulaati. Magaalatti nageellitti ta'ee, shashamannis ta'ee, kofalettis deemanii baratanii jiraachuu hin danda'an. Dhalee qabatanii deemu ji'a tokko ta'anii ka'anii gara galanii qa'etti gala. Uummanni baay'ee ciccimaan ta'e qotee bulaa ta'e gariin isaanii jaaranii dulloomanii fokkatanii warri dur yeroo ijoollummaa na caalan yoo argitu asitti dhagama waan ta'eef high school banne. Kasi gammachiisu. High school san keessaa ijoolleen banaadha. Doktoriin, piroofeesariin. In fact magaala naannoo kennaa hunda ka bulchan ijoollee achitti achi keessa. Yes. Waggaa meeqa dura san ijaarsa? Isa ka jala qabne. Ijaarsa isaa actually from 2003 akka faranjiiti. 2003. Suutuma suutaan ijaaraa deemne. Dhuguma yeroon suni guddataan yoo Ameerikaas dhufu hundaa OPD onaan jedhan. Asii biyyatti yoo galu mootummaatti maal nu godhuuf dhufte maal maal siin jedhan. Rakkoo ture hin beekne. Yeroo hamaa ture yeroo sun. Yeah, maal at some point you have to make a decision. Ati hamma barbaade namni si qeeqee saba kan kee bira dhaqqabuuf institushinii tokko waan xinnoo tokko ijaaru yoo dandeette ka isa ga'e hin jiru. High school san haga fixe beekta addikshinii godhatta. Adaa hin danda'ama ka jedhamutu dhufa. Gaafachi keessaa ijoolleen ba'an argatan immoo moor hamileen keessa. Kana caalaa kasi gammachiisu hin jiru. Ijoollee hiyyeessa, ijoollee abdii dhabanii, high school fixuu dadhaban. Maaliif high school naannoo hin jiru waan ta'eef. So we deliver to bring access to care. Maaliif rakkoon isaanii guddaan ka ture access to education. Access to education yoo hin qabaanne namni hin baratu. Aksesi san yoo kenniteef ijoolleen Oromoo, ijoolleen baadiyyaa, ijoolleen gaara keessaa akkuma eenyuyyuu barachuu akka danda'an gaafa mudhiifte gaafiin biraa akkasitti dhagahamu barum high school fixanii ammaan booda eessa deemanii ka jedhu. Challenge ture sunis. They were only few mana mootummaa galanii ka baratan. Ka achi keessaa hafan ammoo deemanii hokkolaa turan. So kanaaf naannuma kanatti. At least naannoo sentiraalii ta'ee naannoo baadiyyaa Oromiyaa kana kanatti aksesii yuunivarsiitii aksesii kolleejii kennuu akkamiin goona ka jedhu cinqamaa turre. Kanuma keessa ka uummannis nutti yaa'e ati haakimiidha. Ati barsiisaa miti. Maaf mana barumsaa rakkattaa nu mootummaa gaafanna ati kilinik manuu bani. Nu kilinikii iyyuu hin qabnu dhuma ta'aa jirra ijoolleen du'aa jirani maal maal naan jedhan. Kun immoo rakkoo biraati jedhe. Baay'ee yaadda isaan irratti. Garuu Waaqayyo haa galatu. Milkooftan. Wanti fakkeenya guddaa naa ta'e tokkotu waan kana biyya faranjii keessa waggaa hedduuf jiraattan waggaa 40 ol achitti barattanii digirii keessan fudhattanii gara biyyaatti dhuftan PhD keessaniin. Silaa utuu maallaqaaf ta'e magaalaa gurguddaatti hojjettu baadiyyaa sana keessa hawaasa keessaa baatan sana qaqqabuun keessantu fakkeenyummaa guddaadha hawaasa keenyaaf. Akkuma silas ni jedhes yeroo sun dhuftan sana keessa arraba baay'ee ture biyya alaa kana keessa walumaan ture waggaa hedduu waan ta'eef namni biyyatti galuu akka biyya ganee qabsoo ganee nama ganeetti xiqqaachaa ture. Kana maaltu isin dandeessisee waan addaa tokkotu jiramoo kan jedhu namoota isin daawwataniif istiil biyya alaa jiraatan yeroo baay'ee hin gorsitu namoota akka namoonni gara biyyaatti dhufanii hojii hojjetan
hawaasa isaanii cinaa dhaabbatanii irra deebitan akkasiin ergaatti. I think gaafii gaarii na gaafatte. Gaafii kanaaf deebiin isaa Habtish. Yoo eenyummaa kan kee of gaafatte, ati eenyu? Ati eenyu ka jedhu kana clearly defining gaafa goote. Achiin booda maaliif jiraadha? Jireenni kiyyaa purpose isaa, jireenni turgumiin jireenna kiyyaa maal ta'uu qaba? Ka jedhu kanallee defining godhutu dhufa. Kan akkamiin guutaa irratti achiin gama ce'uun nama hin dhibu. Yeroo baay'ee dhuguma ani sarjiniidha. Sarjini callaa oduu hin taane mootummaa waa'ee Department of Trauma and Surgery waggaa 27 bulchuu kiyya. Qabeenya Waaqayyo naa kenneera. Barumsa illee, leadership illee, position illee, title illee oduu ka barbaadu ta'e isa hundaa argadheera. Kan hundaayyuu argattee immoo eenyummaa kee yoo beekte jireenni purpose jireenya kiyyaa eenyu ka jedhu hiikuu gaafa barbaadu yoo saba kan keetii waan goone gammachuun argattu. Aan akka nama tokkootti ittiin argan. Maaliif barumsa gaa argadheera. Position illee gaa argadheera. In fact nama gurraacha ta'ee poozishinii akkasi biyya san Los Angeles keessatti argate anuma duraan. I was the youngest trauma director, youngest poozishiniif, title'iif, kennaaf, maaliif, maaliin guddaa ture. Garuu at end of the day mana kan keetitti yoo galtu. Eenyummaa kee define yoo gootu. Kunoo biyya faranjiitiyyuu kana godhe. Ummata biyya alaati kana godhe. Simboolii gaarii gurraacha ta'e. Ummata kiyyaaf maal godhe? Ka jedhu beektaa hirribaa si kaasa. Kun gaafa dhufu it takes your peace away. Nagaan argattu. Nagaa argachuu dhabuu sanitu hunda sii ta'a. Kanaaf dhuguma yeroo duraanii sani daaspooraan OPD naan jedha. Yoo as dhufa immoo OLF naan jedhan. Namichi kun eenyu? Daaspooraan eenyu dabal ejentiidha naan jedhu. Eenyu? Eenyutu ergataa? Eenyutu horii kennaa fi maaf lafa kennanii fi maal ta'e ka jedhu kun guddaa ture. Dhuguma daaspooraa dhufanii lafa fudhatanii gurguratanii kan deeman jiraachuu danda'u. Rakkoo guddaa ture. I have to make a decision. Ani nama gammachiisuuf yoo ka deemtu ta'e olola saniif noozii saniif rabbashamte. Garuu haattu appii ani eenyummaa kiyya keessa kiyya gammachiisuutu narra ture. Keessa kiyya gammachiisuuf at any cost ka Waaqayyo na gargaaree hiyyummaa keessaa na baasee sadarkaa guddaa biyyattii guddatte keessatti Waaqayyo sii kenna beektaa ati na argattu. Ka hirriba si dhoggu kun immoo isuma. Ummata kee irraaffatte guddataa. Saba kee irraaffatte. Yoo siin jedhu isuma. Hin beekta Habtish. Asii baanee biyya alaatitti sadarkaa san ga'uuf hojii guddaa fudhate. Biyya Ameerikaatitti salphinatti ka ta'u hin jiru. Kanaadaa turte salphinatti ka ta'u hin jiru. Asittis ammoo salphinaan ka ta'u hin jiru. So kanumaa fi at least waan tokko waan xinnoo tokko godha jedhee waan guddaa miti waan xiqqoo tokko godha. At least akka galee rafu yaada jedhuun yoo godhu dhuguma siin jedha waaqa galanni haa ga'u. Balbala ani hin banamu jedhutu naa baname. Namni akka abbaa duulaa lafa naa kennan. Dhuguma kana rakkisaa ture warra gubbaa kana duun taane gandumaan hin gargaara jedhee deemutu na rakkisaa ture. Hin kenninu lafa. Maal godhuu kenninaa jedhanii rakkoon ture. Garuu balballi hin banama. Ati determinii taate koozin kan kee kiliinii yoo ta'e dhuguma koosinis godhaatuma. Akkuma achitti opiiniyoo naan jedhan asitti kanaan jedhaa turan. Gurbaan kun OLF'dha. Ergama biraa qaba. Laallataa faana deema. Haasawa kiyya hunda akka biraatitti laallatanii. Garuu animmoo siyaasaa dhuun taane, gavarneensii dhuun taane kan hirriba na dhoogge rakkoo uummata sanii waan ta'e. Rakkoo uummata sanii karaa xinnoon yoo hiittu gammadaa deemta. Hin danda'ama ka jedhu. Karaa saniin ijaarsi xinnumarraa guddataa deeme. Amma guddaa natti argitu kun yeroo baay'ee fudhate as ga'uuf. Yeroo baay'ee fudhate. Maal akkuma atillee addiktivii taatu guddina kanatti
community ni le gafa ergan kan ke orga qulqullute ergan kan ke ummata gargaru akate gafa argan sigargaru dugumanu motumma rabbisani akennu boda clearly rakko guddatu ture dur boda bayinu gargaran akohujin ke san mo argama demun karanis banama dem amma kana malif raso umbar bachse na mota biyala ba ejira namoni dufane ojechu sadatan tujira bisa ala sin sodatu biya ke sasran ba yinda marakisu investment ida waga fatan wanne min duman dufe wa gurgurate de mutte fakkata kanaf na mota ba yetti mo jiraachu dande worrakasi gufutete akanam ni hojino jenne godama utu hospital le kuni jara min dura adama jirnal hospital tiruftani tajajila tuftani na nyira ogoma ogame kafta yakil tiruft adama general hospital ogama afrit bokabir ugumane nam adda turan nam adda ka oromon qabdu turan jarsi kuni encyclopedia oromo turan oromumma nisani kawmani yum madalam wampai university akuma sam barata demtun khayon sani oromo tajajilu tur khayon sani oromot onne umu nagade kharanik ditin nam duraisata anjarse kon garumot iqi guddan isan qabate professional in oromo kun wol qabate maf wangari no jenne kajidu kan qabate hospital musani yu ka ijarani hospital to ko jare oromo nitti dufani ummata ke na tajajilani campus jidu ujarani san adgter ta hospital sani dugman biya kana miti Africa ke hospital ka sinjer detail ne san jarane me shamana sinjer hundsa Germany dufe yokanna eddo gugudda America dufe nafana de mani America me sha gugudda bitani dufan kayo sani wargitu duguma amma namni kuni namni nagaden nam abba qabenya duga kataan oromo sabona wangari yogodu animmo hakimi tae hakimi bi ambajiru isanuma gargara jede sene dura in fact ba yenatol yodu fu medical machine yamanam afurta machine jahatama field yadadda tin kabanne dufna campaign to korret nama dibaf soddo dibaf shantama operationi gone gal ay yenatol jarsi kum betta deme khayon isana gal khayon isa adama challa jarun tur kayonisa oromo nun dinanno oromia hun don't to ko kadabatu barbada isumatu na diwe na fana deme na gerlen sakka jaru baye na gargare fakkenya gudda sirifta fakkenya gudda no tai kanaf achitti jala kamne wogga furi amasanjiran wa hunda osano jin gammachu nu jature chimbodaka gara na gerle kacene hospital la chikun ergabana me hammamtera amma wogga saddeeti farajira wogga saddeeti saddeeti farajira yeroon kun baaye de metu yeroo sin jalqabdan ne yaadadani beeksisa sin yoo jeddeen ture doga hammana waande meen fakkaane natti hammo naatto doktorota meeqa homishta amma almost healthcare professional kataan nursing degree in radiology degree in anesthesia degree in amma warra laboratory pharmacy mal public health kataan amma medical school barana walin qabe am almost namakuma aji omshne bafne oromia bi ethiopia kan gutu kesse nani ujarte yeroba ye yero darbe sinet mentor achi dake entore college dake la le da wode entore tamasgen bari sojin ijo le picture fa argant re jo le duran argun dandeñi fa uftani service bilisan doktoro tabi ya dadara fi deni kenna tutan me way sanara to wa duguma sin jeda service in amma community kenna brada barre biye kenna kennar kabai yesi bonds hospital kenna tajajila field hunda kenna emergency trauma care rajala kabe surgery da internal medicine pediatric kadubarti desis kan hunda kamna kana olittemo orthopedics hip replacement kajeru kana biya kana ke set eddo ba injur kanaf surgeon in toko ka america ka atikkan ummata kana hojjet anille ammo field kana sibad isa si guddisa
jedhe ji'a sadi sadiin dhufa. Dhufee tajaajila isa. Ji'a sadi sadiin dhufee tajaajila tiimii kenna wajjin hojjetu. Tiimii kenna amma treenii godhanii independently amma sarjinoota baay'eetu hojjetu. Hip replacement amma Itoophiyaa keessatti waggaa sadii kana keessatti dhibbaa ol hojjenneerra. Hospitaalli baay'een maybe tokko yoo jiraate kaagas hojjete waggaa tokko keessa. Akkuma biyyaa keessatti. Akkuma biyyaatittu. Kwaalitiin itti hojjenne immoo infekshiniin tokko hin jiru. Peeshantiin kenna hundi isaanii ka'anii deeman. Standardii Ameerikaatiin hojjenna. Kwaalitii Ameerikaatiin hojjenna waan ta'eef baay'ee si gammachiisa. Ummanni kun ummata fardarraa kufanii, mukarraa kufanii, ijoollummaan, luqqeettiin isaanii laamshee, krippilii ta'anii ta'an. Socho'uu hin danda'an. Maatii isaanii hunda krippilii waliin godhanii. Sarjarii goone guyyaa lama fakkaanii deeman. Amma hin qotu, maal godhu, maal godhu, witnessiin isaan baane baay'ees dinqisiisa. Kana near free servisiin ummata keenya gargaara. Gatii xinnooti. Literally bilisa. Kun immoo biyya keenya keessatti dhibeen ijaa kun baay'ee guddaa. Akaakayyuu kiyya kakaraa abbaa. Baalabbaata isaanis watticha miiloo jedhanii. Ka baay'ee na gaddisiisu baay'ee fiizikalii fitii uduma ta'an kaataraaksiin qabate ija isaanii. Kaataraaksiin qabatee operaasiyoonii godhuuf deemanii ija isaanii balleessan. Beedriden baqa jaarsi kun beetta of ajjeesutti ka'e. Jaarsa baay'ee cimaa biyyi jaalatu fiizikalii fit baay'ee cimaa. So ijji isaanii badee jennaan dipireesidii ta'an. Eventually nyaachuu maayuu didanii du'an. Kun anaaf personaalii ture. Kanaaf baay'ee cataract surgery ardii kanarra beekamu Dr. Jacob ka jedhamu. Complication isaa near zero ka ta'e. Isa fidee hamma ammaa 5,000 surgery 1,500 bilisan. Nummoo ka yaadne namni cataract qabu kun jaarsota jedhee yaadaa ture. Baay'ee kasi dinqu cataract waliin dhalatantu jira ijoolleen congenital cataract ka jedhamu. Baay'ee isaanii yaallee beetta. Ijoolleen gurbaan tokko beetta waggaa 12 manatti fakkaata. Uumaa asitti hin dubbatanii kaataraaksii irraa baafne abbatu qabatee deemaan. Kaataraaksii jalachuu irraa baafne. Dressingii itti goota. Ijarratti gaafa duraan operaasiyoonii goota. Achi mana ciree kennanii fi bariisaa dhufanii achi irraa baafna goozii kana. Goozii irraa baafne laale jennaan. Laale. Abbaa ofii ilaalee sagalee abbaa ofii hin beeku. Ijaan argee hin beeku abbaa ofii. Adaa akkana jirtanii. Adaa abbaa akkana jirtanii. Jedhee boo'ee gurbaan hin boo'ee abbaan hin boo'ee hundi keenya hin boonne achi jiru. Ijoollee akkanaa kanneen ijoollee 50 oliiti. Ka garbummaa irraa bilisa baafne. Dhugumaanuu garbummaa jechuu dandeetta kana. Beetta daa'imni dhaabatee abbaa ofii sagalee callaa hin beeku. Kanaaf baay'ee si gammachiisa. Nama 1,500 ol. Sarjarii kanaan gootee bilisa baasu nama I think 1,500 ol ammoo yaalle dhibee ijaa adda addaa kanneen bilisumaan. Kanneen ka fakkaatu baay'ee goone Abtish. Baay'ee si gammachiisa. Achitti waan baay'een argi doktoroonni natti agarsiisan waan baay'een ilaalaa ture. Yeroo waan kana gootan akkamittiin argattu uummata deemtanii beeksistu moo namatu yaabatee dhufa? Actually beeksisa goona. Beeksisa goone yeroo kana yeroo kana. Tajaajila bilisa waan kennan waan ta'eef iddoo jirtanii koottaa jennee feesbuukiin mostly karaa miidiyaa adda addaatiin amma atis jirta goona baay'ee kasi gammachiisu Tigraayi dhufanii kayaalaman baay'eetu jiru. Gondarii ka'anii kayaalaman baay'eetu jiru. Hip replacement keessattu maaliif ummanni kunniin baay'ee xagaramanii waggaa dheeraaf ka turan waan ta'eef gara naannoo Jimmaa kana amma nama hedduutu dhufa. Hararii nama baay'eetu dhufa. Maaliif amma walitti himu. Kaampeenii amma ka darbe kana feesbuukii kophaa irratti goone. Nama gahaa walitu dhufanii sarjarii ta'anii galan. Kanaaf karama danda'ameen himna reputashiniin amma mana kanaallee waan baay'ee beekameef kwaalitiin akka hojjan. Gatii baay'ee gadaanaa ta'een karama hundaan akka hojjan. Andan waan akka kaampeenii hojjannu kun immoo bilisaan akka ta'e waan beekaniif namni hin dhufaa hin yaalamaa. Kasi gammachiisu. Minimum. To zero complication. Rakkoon tokko uumamee hin beeku. Wanti tokko. Waaqayyoon isin gargaara. Rabbitu nu gargaara. Yeah.
sagantaa keenyatti bu'aaraa akka jirtan waan hedduu akka irraa barachaa jirtan abdii guddaa qabna. Dr. Guddataa Hiikaa baay'ee galatoomaalfaadha dooktar. Yeroo isin qabdanis yeroo xiqqoo kana keessatti isin argachuu kootti baay'ee gammada. Baatii meeqa meeqaan deddeebitu amma biyyatti hojiidhuma hospitaala kanaaf? Hojii hospitaala kanaaf ji'a lamaaf ji'a sadiin deddeebi'a. Ji'a lamaan mostly ji'a lamaan dhufa. Torbee lamaa sadii turra. Yeroo dhufu hundaayyuu tiimii adda addaa qabaddee dhufa. Kaampeenii adda addaa qabannee dhufa. Yeroo darbe? Baay'ee hindiirraa warra kaatiraaksii hojjetu baay'ee achiifinna. Baay'een isaan Ameerikaarraa dhufu. Ameerikaarraa yeroo tokko Jarmanii irraa dhufaniiran. But mostly Ameerikaarraa dhufu. Hindiirraa immoo kaatiraaksii kaampeenii warra hojjetu achiifinna. Hojii amma hojjechaa jirtan kanatti akkasiin gammadaa jirtanii ragaa viidiyoo wayiin argadhee. Yeroo ijoolleen eebbifamtu aadaa gaafa isin shubbistanii baay'ee isinitti tolee waan itti milkaa'aa jirtan natti fakkaata. Isaafitu keessa yeroo hundumaa gammada. Kabiraa namoonni baay'ee wal galateeffachuun itti ulfaata. Sagantaa agartan hundumaa irratti yeroo nama galateeffatte hin argaa. Dheengaddas abbaa qabeenyaa Oromoo yaadataa ol kakaastanii yeroo eebbaa sana yeroo isin galateeffattan argeera. Akkasumas illee nama lubbuun hin jirre Dr. Alii Birraa waa'ee sirba isaatii faarraa. So thank you and thank you diaspora. Thank you all the visitors. Dr. Alii Birraan yeroo lubbuun jiran sana keessa wallaantaniittu naan jira. Eessatti wallaantan asuma hospitaalatti? Alii Birraa durumarraa wal beenna. Biyya Kanaadaa yoo ture diyaagnoosisii kaansirii achitti qabate. Akkuma kaansiriitti maniin nama bilbile. Na bilbile Dr. Hassan Mbeettaa Hassan Hussein. Guddataa bilbile jedhee itti hime. Na bilbile waan hunda. Diyaagnoosisii isaa irra deemnee haakima isaa illee dubbisee tajaajila dhibee isaa tokko tokkoon faana bu'ee irratti hojjetaa turre. Waaqayyoo naa galatu fayyee ture. Kompiliitilii ennaa dheeraaf. Check-upis yoo ta'u maalis yoo ta'u falaappii godhaa turree obbolowwan taane. Qaraayyuu baay'ee admaayirii godhaani. Obbolowwan taane yeroo baay'ee nama waliin turre nama eenyummaan isaa Oromoof haarawaa miti. Kabajaa guddaan nama akkana guddaa Oromoo ta'e tokko immoo an ammoo akka ogeessa fayyaatitti waa'ee fayyaa isaa isa faana bu'uun anaaf baay'ee kabajaa guddaas ture rispoonsibilii guddaas ture yoo inni nurraa deemu baay'ee vaakiyuumii baay'ee Oromootti uume. Yeroo amma inni dhibame kana dhugumaan duraan kabiiruseen ture kabaay'ee yaalaa ture. Adaamattis ta'e biyya biraatittis namni duraan sirritti. Alii Birraa faana bu'ee yaalaa ture Kabiir Huseen ture. Kabiir Huseen immoo dhokatee waan hunda ni mul'isu waan godhu kana. Waanuma hunda waa'ee Alii Birraa ta'ee waa'ee artistii Nohoo Goobanaa ta'ee artistoota keenya karakkatan kana baay'ee faana bu'ee gargaara jaarsi kun. Baay'ee gaddaa ture Alii Birraa ennu gaafa Kabiir du'u vaakiimii guddaa uume. Ummata keenya karakkatu kana eenyu gargaarinna laasa jedhee yaadaa ture. Dhugumaanu yaadataan yeroo kiritikaalitti dhufee Alii bira dhaabatee wanni inni Alii godhe baay'ee na boonse. Maaliif Alii akka obboleessa kiyya hangafa akka abbaa kiyyaatitti ilaala. Maaliif ijoolleen isaa nu'u yaada jedhu waan qabuuf nama baay'ee kaayoo guddaa akka abbaa Oromootitti nuu qabu waan ta'e. Ani yaadataa arguun kiyya baay'ee na gammachiise. Maaliif nama waan tokko sii godhe galateeffachuun kun waan waliin uume tokko waan ta'e yaadataan kana biras darbee kutaa tokko kutaa saddeeti mana barumsaa isaanii ka durii ka caccabe san deebee jajjabeessuunis baay'ee nu gammachiisa. Namni isa fakkaatan jiru. Namni akka Dr. Tashoomee naannoo keenyatti abbaa bishaaniiti. Abbaa bishaan Salaam. Gurbaan kun ka'ima. Garuu waanuma Oromoon keessattuu naannoo keenyatti ciini jiraate, duuti jiraate, rakkoon jiraate, gammachuun jiraate si bira dhaabata. Jijjiirama guddaa warra fidani warri kunneen. Nama kana ummata waa godhu kana yoon galateeffanne
argite yero baaye oromoon walgalateen facho kanarratti rakkoo qaba si wa hunda dhiifte biyya na dhufte vaakimi media kanu qabnu kana vaakimi media ka diin yoo dhagaanutti darbatu ka deebinee rispoondii godhuu dadhabnu kana wa hunda dhiifte iddoo kana teette voisi voidi ka ta'e ka oromoo kana guutuu kanaaf si galateen facho barbaadu. I really want to take this opportunity to thank you. Maaliifi maatii kee dhiifte, maatii bareeda, ijoollee kee bareeda, kaayootu asii fide. Kaayoon kun dandeettii guddaa qabdu kanaan ummata kiyya deemee sakrifaayisii godhee sakrifaayisiin kana caala hin jiru. Haadha manaatiif maatii kan kee bareedaa san dhiiftee as taa'u kagaa hin jiru. Ani hin godhu. Kana godhuu danda'uu keetiif si galateeffadha dhugamaan. Wal galateeffachuu danda'utu nurra jira. Maaliif namni tokko sakrifaayisii guddaa godhee waa'ee saba isaatiif waan tokko hin godha jedhee nama ka'e tokko galateeffachuu qabna. Dhuguma kaalcharii nu baranne kaalcharii wal qeequu, kaalcharii wal diqqeessuu, kaalcharii olaanummaa keenyatti mul'isu. Kan akka diinatu nu barsiise Oromoon hin beeku dur. Oromoon ka qabu aadaa safuu, aadaa walii dhaabachoo, aadaa wal bira dhaabachoo, aadaa wal guddisuu kana kan nu qabu. Kanaaf dhugumaanuu waan baay'ee hiree yoo argannu akkuma gaafsan dubbataa ture. Hujii an hojjadhu kana anaa miti. Saba na waliin hojjatuuf saba hojjatutu ka galata qabuuyyuu. Yeroo argadhe wanti wal galateeffachuun barbaachisaadha. Dhugamallee. Kanaaf kanama galateeffatu. Baay'ee galateeffatu. Anillee qaamaan yeroo jalqabaa kaleessa wal agarra. Aniifis wal agarra. Yoo xiqqaate olmoos gara waggaa sagalee wal dubbisaa ture garuu. Nama jajjabeessitu amma yeroo darbe gaafa isin dhufaa turtan sana nuti immoo Wallagga deemuuf ture. Walii bilbilleellee. Wajjin deemnaa na waan jettanii turtan. Uummata sanaan dhaqee ilaaluu barbaada jettanii akka carraa galgala isin as geessaa nuti ganama deemne. Waltajjii dhuma argattan irratti yeroo baay'ee gaafa isin namoota gaggalateeffattan wanta akkasii kun nama baay'ee irraa mul'atu. Isinirraa waan baay'ee isinirraa baranna. Tokkoffaan nama biyya faranjii sana keessatti ijoollee medikaal dooktarii ta'an hiriyoota nan qaba'anii jireenya isaanii jiraachaa jiran carraa gaafa argatan. Baakeeshinii Meeksikoo fa'aa deemu malee isin Meeksikoon keessan as nagallee arsiiti. Akkamittiin uummata kana tajaajilettanii maatii dhiistanii dhuftanii yeroo karaa deemuun baay'ee ulfaata. Amma har'a galgala deemtu sa'aatii 10 sanarraa fudhata. Borga nama immoo jiigaltu. Achiis gaafa deebitanis kana keessa jirtu kuni hawaasa keenyaaf beektota keenya biyya alaa jiraniif barumsa guddaa waan ta'uuf gama kanatti isin furannee dhufne isin simpoolii keenyaa baay'ee nama isinitti gammannu. Yeroo darbees badhaasa tokko immoo argattanii turtan Lifetime Awaardii. Eessatti ture badhaasa? Hojii hojjennu kanarratti badhaasa adda addaa nu badhaasu. Badhaasa amma Lifetime Achievement Awaardii sun Minnesotaatti naa kennanii Finance Aid warra ta'an baay'ee hojii guddaa warra hojjanitu. Afrikaa keessatti warri Ameerikaa jiran warri impactful ta'an eenyu? Ka jedhamu filaniiti. Yeroo dheeraa fudhatanii Africans who have created impact. Ka jedhu kanarratti jireenna guutuu, jireenna gabaabaa miti, jireenna guutuu. Warri waliin na filan dhugumaanuu warra baay'ee na caalan. I think baay'ee humbly na godha. Kanarratti awardii kana injifachuu kiyyaaf. Awardii kana warri na waliin. Argitee kompiitii godhan baay'eedha. I think awardii kana vootii 80%+ argadheeti kanaa kennan. Warra kanaanillee na filtan ijoollee Oromoo namni gara biraallee taatan galatooma jechuu barbaada. Opportunitii kana fudhadhe. Dhugumaanu kana jechuun sabni keenna servisii akka barbaadu mul'isa. Dhugumaanu waan guddaa godhee dhuuntaan. Wannummaan diqqoon an godhe kun waan guddaa saba kennaaf fakkaatee waan mul'ate. Kunimmoo maal natti mul'isa? Uummata keenya waan xinnoo tana godhee amma na yoo itti mul'ate. Uduu atlas xinnoo jedhee hojjadhe maal ta'ee mul'atinna yaada jedhuun baay'ee natti tola. In fact motiveetii wal goona ijoolleen keenya daaspooraa akka jiran amma qara dubbataa turte baay'eetu jiru. Namni haakimis baay'eetu jira amma warri biizinas baay'eetu jira kapaasitii guddaa ka qaban baay'eetu jira amma dhugumaanuu baay'een isaanii fuula isaanii garana gara galfataniiru
baayyeen isaanii amma Shaggar City keessatti investimentii adda addaatiif boruu iyyuu beellama qaban. Opportunitiin gaariin banameera saba keennaan. Chaalenjiin jiru baayyeen isaa kottu jedhamta malee yoo dhufte namni si simatu. Si simatee karaa kasitti agarsiisu. Karaa si agarsiisee kasi qabatee si hin deemu. Kunis laakii godha. Dhuguma kootu jettee hin beekta namni biyya alaa jiru kun biyya developpii keessa yoo jiraatte waan hundaa telefoonaan teettee fixa. Ka telefoona bira darbu sa'aatii tokko keessatti fixa. Proosesiin biyya alaa baay'ee organaayizdii waan ta'eef namni kana baratee guddate as dhufee kootu reed kaarpeetii malee reed teeppii hin qabnu ka jedhamtu ture yeroo tokko. Dhugumaan namni biyya ala jiru kanuma dhugaasa ee dhufa. Dhuguma opportunitiin baay'eetu jira. Iddoon namni keenyatti hojjetee ofiillee bu'aa argatee saba keenyatti tajaajilullee baay'eetu jira. I think reality jiru hubatanii dhufuu qabanii namni keenya as jirus dhugumaanuu karaa danda'een keessattuu warra jenuunii ta'an warra waan gaarii saba keenya ijaaruu danda'an kanneen accommodate godhuu irratti hojjechuu qabu hojjetaa irra jiru dhugumaanuu. Yeroo baay'ee an Finfinneetti yeroo hin dabarsu akkuma ati beektu yeroo baay'een qabu waan ta'eef akkuma pilaanii irraa bu'een nageenya deema hojii gurguddaa hojjenna achuma yoo deebi'u ka it's just a passway through deema waan ta'eef yeroo baay'ee argadheen dubbisu garuu kasitti himu this is the best time for us. Ijoolleen Oromoo jijjiirama biyya keenyaaf fidu yoo barbaadu yeroon kana caalu hin dhufa jedhee yaadu. Waan barbaaddes yoo ta'e mootummaanis kenna Oromootu jira. Haasiin lolanii haa loltu afaan keetii wal lolta. Ummanni galillee jiru ka tajaajiltu ummata keeti. I think if there is any golden opportunity where opportunity is optimal is now. Kana jechuun is not cake walking ta'u. Garuu challenging hin jiraata. Opportunitiin iddootti jiru challenging iddootti hin jiraanne iyyuu hin jiru addi kanarra. Ameerikaa yoo jiraatte Kanaadaa yoo jiraatte challenge malee maal goota. Namni iddoo tokko ga'uu barbaadu challenge san injifatee ga'uu qaba. Kanaaf I think dhugumaanuu this is a golden opportunity. Bulchiinsi kennallee sabni kennallee ijoollee kenna accommodate garuu qaba. Yeroo kanatti waan sustainablii ta'ee waan Oromoof ta'u Oromiyaa hunda keessattuu ijaaruun nurra jira. Hospitaalli nageellee tokko. Hospitaala nageellee ka fakkaatu 11 ijaaruu qabna Oromiyaa 11 keessatti. Hin danda'ama. Mootummaan waan guddaa ijaara. Mootummaan kophaa isaa ammoo biyya ijaaruu hin danda'u. Individual investors ka ta'an kanneen fidanii opportunity uumanii fi pirogiraamii isaan jiru irratti gargaaranii sistemiin tokko ijaarame maaliif akka nama tokkootitti kanatti dhagahamu waggaa baay'ee as dhufaa baheera. Waggaa hammeennaa keessa dabarree as geenneerra. This is the golden time wanti jedhuuf sababa qaba. Ka ammaan booda salphataa deemuu danda'a guddataa deemuu danda'a. Garuu yeroo namni kenna aksesiitti qabutti namni kenna ka ala jirus ka as jirutti. Walumaan ta'e waan tokko hojii qaba. Aksesiin kun uummata keenya ijaaramuu qaba. Maaliif nageellatti ka baranne? Uummata keenya aksesii fayyaaf barumsaan yoo kennite nama keenyallee fayyaa kennitaaf. Hip replacement, cataract surgery, surgery gugurdaaf Finfinnee namni dhufuun qabu. Achitti yaalamu. Ijoolleen keenya doktorii ta'uuf, anesteesiyaa ta'uuf, ispeeshaalitii hunda argachuuf. Baadiyyaa ka'anii as dhufuun qaban baadiyyaatti fiduu qabna. Maaliif uummanni keenya 185-90 baadiyyaa jira. Harka 5 harka 10 kan magaalaa jiru. So opportunity kana uummata keenyaan geessuu qabna. Gaamuu hin danda'an nageellee mul'iseera. I think waan akkanaa bakka biraatti oduu waliin finnee natti tola. Wanti challenging qabne hin jiru jettanii carraan amma jiru kanammoo jabana sana jalqabdan silaatuu jiraate kana ol akka deemtanis amma sadarkaa isin har'a irra jirtan kana ijoollee meeqa ijabantanii lubbuu meeqa baraartanii baraaruu duwwaa mootoo hin taane ijoollee meeqa immoo barsiistanii hawaasa biraan jiraachuun keessan kun waan guddaa keessa dabartan sana keessatu hin dabarre har'a kanan gootan. Yeroo darbe gaafa Dambiiralloo dhaqee viidiyoo gallakkisaa ture agartanii baay'ee gadditan.
hayyoota baay'eetu bu'ee achi keessa mana barumsaa qillem beezi manni sun har'a caccabee wanta inni fakkaatu viidiyoo irratti agartanitu mee waan sana wajjin wal qabsiistanii hayyoota keenya biyya alaa jiraatanii muuxannoo keessan irra gara biyyaatti dhufanii akka isaan hawaasa isaaniitiif waa hojjetanii ergaa akkanaa dabarsa ani dhugumaanu galatoome waan kana na gaafatteef kuyyara adventist yoo baradhu barsiisonni kenna baay'een ijoollee wallaggaa turan particularly ijoollee gimbii baay'ee dheebuu guddaa qaba turean gimbii deemuuf gimbiin akkuma mana kiyyaatitti ilaala ture maaliif barsiisonni kiyya ijoolleen dhufaniin waliin baratan baay'een warri jaalan ijoollee achii waan ta'aniif gimbimmaan kun maal fakkaata akkam jira akkamitti barsiisonni kunniin achii dhufanii sabboononni kunniin afaan oromoo malee waan biraan dubbanni kun akkamitti achii dhufan jedhee ijoollummaa kiyyarraa jala qabee I was very curious 2018 waggaarii waliin gimbii deemnee achumaan baadiyaa oromoo hunda keessa deemne yeroo baay'ee bareedaa qaba ture baay'ee biyya bareeddu biyya kan bareeddu akkuma mataa kiyya keessatti invijiini godhe san ol ture biyyichi akkuma baay'ee biyyatti gammadeen akkuma baay'ee biyya jaaladheen ammoo baay'ee gadde jaarsota yoo dubbisu jaarsonni kunniin jaarsota baay'ee si gammachiisan gariin isaanii qeesii maqaa isaanii dha'uun barbaadu gaddanii nattaasa'aa turan biyyi kun biyya piroofeesaroota dhalchite biyya doktoroota dhalchite biyya wanti hundi keessaa ba'e garuummoo kana hunda baafannee booda hiyyummatti hafne jedhanii yoo isaan haasawan si gaddisiisa. Biyya keenya keessatti manni barumsaa hin jiru amma sitti mee haayiskuulii maaf banee yoo jettu aksesiin hin jiru wallagga keessa immoo bilook baay bilook akaakayyoota kennaa miti abaabayyoonni kenna ijaaran kasi gaddisiisu manni sunniin hundi caccabee argita yoo keessa seentu manni kunniin matsaaf hin qabu anin gadde ka abaabayyoonni kenna ijaaran akaakayyoonni kenna jabeessanii asiin gaane jenereeshiniin kenna abbaan danii godhe uummata kana for whatever reason sababa adda addaa himachuu dandeenya sababa siyaasaa himachuu dandeenya sababa seeftii himachuu dandeenya sababa barbaadne himachuu dandeenya waan tokko beektu siyaasaan guddaan saba fi gargaaru siyaasaan guddaan uummata kan kee garbummaa hiyyummaa jalaa baasu siyaasaan guddaan ijoollee kan kee fuulii barsiisu siyaasaan guddaan saba kan kee hojii akka argatu godhu at any risk anamma gaafa ijoolleen giraajuweetii gootu gammachuun sirba beetta maaf gammadee sirba beetta ijoolleen kunniin ijoollee qotee bulaa kana fakkaatan yoo aksesii kan isaan hin kennine ta'e maal akka isaan ta'an hin beeku aksesii barumsaa kan argatanii ijoollee 300-400-500 yeroo tokko yoo eebbiftu impaaktii kanaa beeka akka nama machaa'eetitti sirbaa jirra maal ka sirbas hin beeku garuu oromoo waan taate oromoo makeetiin waan tokko ekspiresii goota gammachuu qabdu ekspiresii goota ani dhugumaanuu gorsi saba kiyya warra biyya alaa ta'e by the way magaala kana keessas ka jiran magaala hundaa keessa ka jiran one way exit saba kennaa fudhatanii gara saba kennaa kan deebine kun sabichaaf miti isaaniiyyuu nagaa hin qabu gammachuun hin du'an gammachuun qaban baankiin kee horiin guutamuu hin danda'u mataan kan kee digirii barbaade baachuu hin danda'u wayaa barbaanne suufii godhachuu hin danda'u. You can never have happiness exiting your people and not going back. Saba keenya dhaqqabuu qabna. Waaqayyoollee ka gajaalatu kana dhugaanillee ka jirtu kana saba keenya yeroma hundaayyuu dhaqqabuun dirqama qabna. Excusee yoo safetyin hin jiraan isaan du'aaranii miti. Ummatichi hin jiraata keessa.
ummatichi yuun jiraata keessa ummatarra caalaa lubbuun keenya baay'ee asuma barbaadu excusing saba kan keetiif si adda dhoogu jiraachuun sana hin jiru ummata kana yoo dhaqqabne ummata kana yoo tajaajille gammachuus qabaanna dhugumaanuu baay'ee kasi gammachiisu wabii machaa jedhamee koominitiin tokko ijaarameera jijjiirama guddaa fidaniiran baay'ee galateeffachuu barbaada namni adda addaa individuaali namni akka waggaariif kan isa fakkaatu ka'anii mana barumsaa kana kitaaba bituun kilinikii caccabe kanneen meeshaa erguun waan adda addaa godhaaran akka obseelubboo fakkeenya guddaadha saba kennaa dubartii taate wanti tokko in fact riskii guddaa fudhatte iddoo namni keenya itti rakkatuuf dhibamu hunda deemte intaltitu miila si cabde uduun deemin jedhaniin ummata keenya ka xagarame bira intalageettu siyaasaan si guddaan ummata keenya dhaqqabu hunda keennaayyuu keessatti warri profeshinii fayyaa qabnu siyaasaan keenya guddaan nama keenya ka rakkateef ka dhibame bira dhaabachuudha. Kana godhu isiinis mudhifteerti namni adda addaa mudhiseera kanuma irratti jabaannee deemuu qabna maaliif rakkoon saba keenna karaa adda addaa akkuma poopuleeshiniin keenna guddatuun guddataa deema garuu waaqayyoo haa galatu barataa jirra ka baranni hundinuu immoo barumsi keenna yoo sabicha dhaqqabe callaa gammachuu guddaa sii kennee sirbita akka an sirbu isaan akkasi. Isin hojii waa'ee kanaarratti kanaan duras dubbanneerra. Ani dambadalloo ijoollummaatti dhaqe ergana chiibee waa'ee dambadalloo beezii manni barumsaa warra ija jalqaba Itoophiyaa keessatti baname achifaa gaafa jedhamanii biyya alaa kanas gaafa dhaqu hayyoota baay'een bare dambadalloo keessaa warra oomishaman manuma barumsaa isaan itti baratan hin dhaqee ilaalaa jireen deeme yeroo darbe baay'een gaddisiise manni barumsaa abbaan qabeenyaa tokko ittiin waan gochuu danda'udha. Abbaan qabeenyaa baay'een achii beera asis kan jiraatu biyya alaas kan jiraatu akka kana uummata ofii gatanii dhiisanii irraanfachuun dhaloota amma ol dhufaa jiru akkasiin baranne gochuun kun cubbuu ta'aa isinirraa barumsa haa fudhatanii waaqayyoon cimina isinii kennee keessaayis alaayis dhagaan meeqatu isin irratti guuramu har'a kinoo milkooftanii teessanii kofaltanii xabattanii waan godhaa jirtan. Irribatti rafaa jirtu namni hawaasa isaatiif hojjete akkasii kanaafanii waan kana keessa deddeebi'ee gorsa akkasii nuulaattaniif jedheeti baay'ee isin qabuun barbaadu walitti deddeebinee yeroo biraa isin dubbannaa gara fuula duraatti gaafa waan akka talaallii amma kennaa jirtan operaasiyoon adda addaa kana biyya alaatii dhuftanis miidiyaa keenyatti hin beeksisna hawaasi dhufee kanarratti carraa argatuu fi ergaa isa dhumaa yoo qabaattan isin irraa fudhadheen. Filaayitiin keessanis yeroo xiqqootu jira amma deemuudhaaf waan ta'eef isin galakkisaniiti. Galatoome Habtish, I think ergaa nan qabu baay'ee dhiqqata. Dura si galateeffachuu barbaada. Akkuma qara jedhe isaanii rakkoon guddaan keenna miidiyaa dhugaa, miidiyaa saba kanaa dhukkubsatu, miidiyaa rakkoo saba kanaallee gammachuu saba kanaallee mul'isu, miidiyaa dhagaan hin taane mootummaa kanattis mootummaa keenna. Tole badee waan barbaade jenna mootummaa keenna. Waanuma Oromootti darbatamu tokko kana kaawunterii godhuu kan danda'u qabaachuun kuni qawwee guddaadha. Jeneraala keenya kaseen jennuuf kanumaaf. Jeneraalli qawwee natti darbattu kaa qawwee beekumsa miidiyaa kana dhugumaan si galateeffachuu barbaada. Atiinga kanarratti warri si fakkaatan as keessas jiran bakka biraallee jiran waa'ee saba kanaatiif. Guddinna saba kana akkamitti promootii godhama akkamitti anuyyuu aksesii kana qabadhee ka dhufeef intirestii oromoo ati qabdu waan ta'eef kanneen qabaachuun qabeenya caalu akkanumaan namni rakkoo nama naannoo adda addaa jiru dambidoolloo yoo deemtu uduwaati hin deemne arginu rakkoo sana naannoo oromiyaa hundaayyuu waan jiru aksesii kanneen. Waan rakkoo jiru kanneen baaftanii mudhiftanii koottaa jechuun kun baay'ee guddaadha akka diqqatti ilaalina hin beektaa biyya alaa jiraannee rakkoo jiru kanneen yoo mudhate malee hin argitu achiin jirtu waan ta'eef asumaayyuu jiraattee arguun nama dhibu. Ishuu saba keennaa ishuu Oromoo fokasii gootanii hojjetan kun baay'ee isin galateeffachuu barbaada. Warri isin fakkaatanis haa burqani haa guddatani maaliif andermaayinii godhuu hin qabnu paaworiin miidiyaan qabu nusu sochoosa. Warra ciifnee warra ala jirru kanneen
karanti socho somali rakkichi juru pronounce ta e gafa bay kotta gargara gafa mujidam waamichan kadufu indabam garabra motumalle tokkon galatin fatta hirege kan arganne bakka kana jiraachon ken baaye wanama gamachi sa tokko hire kana mufudanne ummanni ken ijaramu qaba karama hundan ijaramu qaba institution qaba cho qabna akka hakimititika institution guddan organization fayya organization barumsa ken kadur tureyu bakkasanit akka bakka wallag biya wallagga kanin barumsa duritit ududebine uducalchine oromia hundo dudakamne biyattiyu abbad mam kama biyattiyu addressi godudan de nawante I think karamotum manis organization kana kakarafayat organization adadda kindesani ijarani kanarat participate godon dandena ane baldarabote ki yakabi ala jirtan bi adadda kajirtan akabi kana dukubsatan anembek duguma maka diaspora jedu kuni worrimben kara negative illalu barbad no akka diaspora hucucca gudda internationally fide motumma kalaysa oromo rakis urati gufu kata injer diasporan kulla qorra ke sabani rakko oromo di boani walit yani bani gafi dago dizi gafa protesting juru dizi demne gafa kanada juru kanada demne worra kalaysa nu garbum sature diasporan kae socho e at eddo kana genner I think at ega kas gen waqayyo tuno fide waqayyo musika sa betta dagani dagal namakas at ammo kane eddo kana ega jiranne chatdimne debine ciisun qam bakka kalesa kalesa sacrifice gudda baset diaspora namne biye kaysatin walintani ma wantum man barbade atao diteli isaleon ben sochi bayen as gen ega as gen mo mal godu qamna kaje facing tan face ijarsa ta uqaba bakkagen kan itifacho qamna ijaru qamna institution umu qamna harka walqabacho qamna ummata kenna humna ta uqamna malifin darbina undi kenna ayu angafa darbumbe galgala kan ta udanda garu humna tane tokko tane wolucuccad ibne wolqeequd ibne wolbirad abanne diasporanis ka kesas akka biyeken ijar akka institutioni tokko ummata kenna dam akka hamle ummata kenna tanu jeda galatoma galatoma baye is galatin fadda baye galatoma doctor gafin isinif ka baye da walaka yu isin gafan sanagu yabra warra mana ke sanu jinisi ina sofna asumatti wayen kitaba ke sanis jira sanas gu yabra radubanna baye ul fadda orabula galatoma baye galatoma Agadaga gesani Brighton Motors AC konkolata le manafi hojiara kakkayo kan 00 kate gati madala wadan isini esu mora kenya bunne gamachu guddadan isine gajirre teson kenya lakopsi tokofan magala funfunne kuta magala kirkos nanno ipsa bulgaria gubayero lakopsi lamafan adama bole university dugduba lakopsa bilbla 0964538388 yokan 0994538388 qunnamu dandesu Brighton Motors. Dawat totab dage patota kenya saganta guya harra furanne dubnerra wangudda baratto jenne abdi godanna ga doctor guddata waqeyon isnaayebisu saganta kenya tiyogamadden sheri goda YouTube channel kenya subscribe goda saganta brana mawul deblut naga waqeyon nufjiradain.